Yooyyaa ashama akkam jirtu? Nagaaf jaallee Waaqayyoo bakka jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. An Boonsa Addisuu Guuteedha. YouTube chaanalii kanarratti kanaan dura seenaa dhugaa Amaanu'eel Amoos kutaa tokkooti hanga 8tti isiniif dhiyeessuun koo ni yaadatama. Har'a immoo kutaa 9ffaa seenaa Amaanu'eel Amoosiin isiniif dhiyeessa. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Tariitii YouTube chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Viidiyoowwan babbareedoo jireenya afuura keenyaaf bu'aa buusan odeeffannoowwan wayitaawaa argachuu ni dandeessu. Kanaaf viidiyoo kana akkuma jalqabdaniin laayikii fi koomentii gochuu hin dagatina. Seenaa dhugaa Amaanu'eel Amoos kutaa 9ffaa. Fuulaa fuulatti Yesuusiin wal arguu fi daawwannaa jannataa fi si'ool. Kutaan kun seenaa sodaachisaa waan qabuuf ijoollonni umurii 15 gadii dhaggeeffachuun hin gorfamu. Kutaa kana keessatti kutaa tokko kaasee hanga 8tti kan jiran dhaggeeffachuu kee yoo mirkaneeffatte baay'ee gaariidha. Adeemsa gara Leegoositti kutaa itti aanu irraati kan itti fufe. Gara mana haaddiqqoo kiyya deemee ariitiidhaan gara Leegoositti akka deemu itti himeen isaan garuu akkan turuu na gaafatan. Ani garuu dideen taaksii qabadheen ba'e. Osoo gara bakka buufataatti xiyyaara deemaa jiruu maqaa durii ijoollummaa kiyyaatiin Niikeem jedhee namni na waame. Maqaa kanaan kan na waamaa turte haadha kiyya qofa turte. Amma garuu isheen lubbuun hin jirtu. Kanaafuu eenyutu maqaa kanaan na waamare jedhee yoon ofirra galagalee gara boodaa ilaalu nama tokkollee arguu hin dandeenye. Warra bishaan Abbayyaa keessatti waliin hojii seexanaa hojjennu illee maqaa Amaanu'eel Amoos jedhamuun nan beekani. Osoon haala kana keessatti gaaffiin guutamee jiru ammas irra deebiin sagaleen Niikeem ammas irra deebitee na kaaduufi kan jedhu dhagaye. Yeroon kana dhaga'u baay'een rifadhee keessi kiyya ho'uu qaamni kiyyaa dafquu jalqabe. Rifuu koo kanas warri taaksii keessaa arganii gaaffii itti uumee isaan keessaa tokko obbo ati duraan nagaa hin turree amma maaltu uumamee akkas taatee maal nagaa mitiinaan jedhe. Anillee akka nagaa turee mataa dhukkubbii akka hin qabne itti himeen yoo dabarree magaalaa tokko geenyuuf to'achuu dadhabeen taaksii keessatti kufe. Battaluma sanaa namoonni hojjaan isaanii dhedheeraa ta'e lamaan yoo na fuudhuuf dhufan argeen mirgaa fi bitaa kiyyaan harka na qabanii daandii burcuqqoo fi sibiila caccabeen guutame irra na adeemsisuu jalqaban. Yoo deemnus burcuqqoonii fi sibiilonni kunneen miila koo waan kukkutaniif iyyuun jalqabe. Isaan garuu waan tokko hin dubbatan. Osoo itti fufnee deemnu daandii bal'aa tokko biraan baanee utuu daandii kana irraan ariitiin deemaa jirru isaan keessaa tokko ati beeki nama baay'ee barbaadamuudhaan an jedhee adeemsa keenya itti fufne. Erga baay'ee deemneen booda galma walgahii namni baay'een keessatti walitti qabamee jiru bira geenye. Osoo gara galmichaatti gadi seennu keessa galmichaati gara keessaatti isa galchaa sagalee jedhu dhagee. Erga gara keessaatti na galchanii booda qofaa kiyya achitti na dhiisanii ba'an. Galma sana keessaa waanan arge dubbachuuf baay'ee na rakkisa. Garuu hamman danda'e isiniif ibsuufan yaala. Innis akka armaan gadiitti. Galmichi baay'ee bareedaa akkasumas hojjaa isaatiin dheeraa ta'uu isaa irraan kan ka'e dhuma isaa arguun nama rakkisa. Garuu gara gidduu isaatti siqeen dhuma isaa arguu danda'e. Dhuma hojjaa isaatti bakka itti aarsaa dhiyeessan qaba. Achitti ji'aa fi urjiilee akkasumas ifa aduutiin marfameen arge. Ergasii nama uffata bareedaa baay'ee adii teessoo irra taa'ee jiru tokkon arge. Inni illee kottuu naan jedhe. Gara isaa deemuu gaafan jalqabu ifa isaa irraa kan ka'e deemuu hin dandeenye. Akkuman tarkaanfii tokko gara bakka inni jiruutti tarkaanfadheen kufuun jalqabe. Irra deebi'ee dhaabbadheen ammas duratti deemuun yaale. Haa ta'u malee ammas nan kufe. Booda ji'ii bakka inni jiru sanaa kaatee bakka ani jiru naannoo gubbaa manaatti dhaabbattee achiin booda harki lamaan ji'a sana keessaa ba'anii akka nama uffata nama irraa baasuutti qaama kiyya dulloomaa ani irraa baasanii gara qola sana bukkee kootti gatan. Sana booda kanan of danda'e dhaabadhe. Ji'is gara bakka ishee duraatti deebitee kan iddoo kabajaa teessoo isaa irra taa'ee jiru illee ammas irra deebi'uun kottuu naan jedhe. Tarkaanfii muraasaa erga gara isaatti deemeen booda innis teessoo kabajaa isaa irraa ka'ee gara kootti adeemaa dhufe. Booda miila kiyya lamaanuu narraa buqqisee waan qulqullaa hin ta'in erga jikseen booda bakkatti deebisee dhaabe. Harka kiyya illee akkasuma godhee bakka isaatti deebise. Wanti inni na keessaa jikse sun waan mootittiin dukkanaa yookaan xereefuwaa nigist
keessa kootti awwaalte ture sanadha. Jirtaa laata har'aa seexanni waan waaqatti hin tolle kan si keessatti awwaale. Waaqatti amanii inni si keessaa jigsee nama haaraa si gochuu ni danda'a. Ani illee keessa kiyyatti namni kun eenyu waan keessa kiyyatti awwaalame jiru kanas akkamiin arguu danda'e jedheen of gaafadhe. Baay'een dinqisiifadhe. Achiin gara bakki isaatti deebi'ee amma kottuu naan jedhe. Anis yeroon deemuu jalqabu wanti akka golgaa wayii ijaa fi qaama kiyya hunda irraa harca'uu jalqaban. Haa ta'u malee osoo bakka aarsaa itti dhiyeessan sana hin ga'in wantootni narraa harcaan kunneen hin dhaabbatan. Innis garam deemtaa naan jedhe. Anis deebisee hiriyaa kiyya gaafachuuf gara magaalaa Ontoobiyaan deemaa jiraan jedheen. Innis kottuu haala kee hundumaa sittiin himaa naan jedhe. Anis waan kana hundumaa gaafan argu dhuguma namni kun hooggantoota kiyya hundumaa Luusiferiin illee ni caala jedheen yaade. Nama tokko erga naaf ramadeen booda wanta ani keessa kootti qabadhee akkanatti argisiisuuf ajaja kenneef. Namni inni ajaje kunis gara kutaa tokkotti na geessee waan gabatee gurraacha fakkaatu tokko na duratti banee yeroo kanaa utuun biraa baqadheetii natti tola ture. Sababni isaa wanti inni gabatee gurraacha irratti natti mul'ise hundinuu karoora ani waldaa kiristaanaa irratti balleessuudhaaf baafadhee turedha. Namichis kana hunduma erga natti argisiiseen booda gara teessoo isa duraan ani argeetti na deebise. Inni teessoo irra taa'e sunis teessoo isaa irraa ka'ee harka kiyyaa na qabatee waan tokko tokko natti mul'isuu jalqabe. Utuu deebinus akkas naan jedhe. Ani akka ati fayyituuf malee akka ati duutu hin barbaadu. Kun siif carraa dhumaati. Yoo cubbuu kee hundumaaf dhiifama gaafatte gara kootti deebite malee hin duuta. Amma kottuu warra anatti amananii fayyanii fi anatti amanuu didanii badan bakka jireenya isaanii sittiin argisiisaa naan jedhe. Yoo inni kana natti dubbatu amma inni Yesuus Kiristoos akka ta'e hin bare. Mul'ata afuuraa kan addaa. Imala mul'ata afuuraa addaa kana keessatti kutaalee addaa daawwadheen jira. Isaanis kunuuti. Galma jalqabaa. Gara kutaa wayii waliin seennee booda waan akka golgaa banee achi keessaas addunyaa guutuu fi namootaa fi waan namootni hojjetan hundumaan arge. Kan isatti amananii fi akkasumas kan hin amanin waan isaan hojjetaniin daawwadhe. Galma lammaffaa. Achis gara kutaa biraatti deemnee ammas golgaa banee as keessatti immoo waan baay'ee nama gaddisiisuun namoonni fuuncaan hidhamanii jiraniin arge. Innis warri kun Fariisota naan jedhe. Fariisota jechuun warra humna waaqaa morman warra bakkeen nama waaqaa fakkaatan garuu hojiin isaanii kan waaqa gammachiisu kan hin turre warra fakkeessee jiraatudha naan jedhe. Jarri kun hanga gaafa firdiitti akkuma fuuncaan hidhaman kanatti turuu naan jedhe. Warri fakkeessanii deddeebitan maaluu dafaati gara waaqayyootti deebi'aa. Galma sadaffaa. Gara kutaa galma sadaffaatti ceenee golgaas ni bane. Asitti immoo waan addaa kan baay'ee nama gammachiisu namootni uffata adii baay'ee bareedaa ta'e uffatanii otoo isaan gammadanii burraaqanii argeen akkana jedheen isa gaafadhe. Warri kun eenyuu fa'ii jedheen innis deebisee warri kun warra anatti amananii fi fayyanidha. Aga guyyaa murteetti akkuma kana gammadaa burraaqaa gonfoo isaanii eeggatuunaan jedhe. Gammadi jireenya qulqullummaan imala kee waaqa waliin gochaa kan jiraattu kanatu si eeggata. Galma afuraffaa. Gara kutaa afuraffaatti seennee golgaa baneen wanni inni asitti natti argisiisee waan guddaa nama rifaasisudha. Warra kana isiniif ibsuun guddaa na rakkisa. Magaalli tokko guutummaan waan ibiddaan gubate fakkaata. Dhuguma ibiddi ganamni baay'ee nama sodaachisa. Ilaana dhagayi. Lafa jirtanitti barumsa sobaa kan du'aan booda homaa hin jiru namni du'eetuma badaa mootummaan waaqayyoo kan bara baraa ibiddi gaannamis wanti jedhamu hin jiru barumsa jiru dhageesse yoo fudhattee jiraatte kunoo ani amma gorsan siif dhaama. Dhuguma dhugaa waaqayyoon sitti himaa mootummaan waaqayyoo ni jira. Ibiddi gaannam kan bara baraas akkasumallee ni jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee jara kana lamaanii kanaaf jabeessee barsiisaa ture. Kanaafuu ammas irra deebi'een sitti himaa dhuguma dhugaa kan waaqayyootii lafaa fi samii argitu kanaa isa uumeen kakadheen sitti himaa mootummaan waaqayyoo fi ibiddi gaannab ni jira. Ija kootiin kanan arge kana dhugaasiif ba'an jira.
Dafiitii deebii ani illee itti hufeen gooftaa akkas jedhee gaafadhe. Wanti ani argaa jiru kuni maalii jedheen innis deebisee bakki ati amma argitu kun kan qophaa'eef seexanaa fi ergamoota isaa hundumaaf akkasumas waamichi fayyinaaf godhamee fi anatti amanuu warra didaniif warra sagalii dubbii waaqaaf ajajamuu didaniif warra cubbamootaaf warra lubbuu namaa ajjeesuuf warra sagaagaluuf warra adeemsa uumamaa irraa goranii dhiira dhiira waliin rafuuf dubartii dubartii waliin raftuuf warra waaqa sobaa waaqessaniif warra sobdoota hamootaaf warra hattuuf warra dhugaatii fi sirba biyya lafaatiin seexana waaqessuuf warra cubbamoota anatti amanuu didan hundumaaf bakka qophaa'ee bakka ibidda kan bara baraati. Maqaan isaas du'a lammaffaa jedhamaa nan jedhe. Du'a lammaffaa jala ooluudhaaf dafii gara gooftaa kottu. Galma shanaffaa. Achiin gara kutaa shanaffaatti qaxxaamurree yoo golgaa banuu wanti ani argee waan addaa baay'ee nama gammachiisu bakka kabajaa fi ulfina guddaa jedhamee ibsamuu danda'u qofa. Akkuma nama gaara gubbaa dhaabbatee gubbaa gadi ilaaluu fakkaata ture magaalaa haaraan arge. Magaalittiin illee baay'ee bal'oo fi bareedduu turte. Daandiin irra deemamus warqii irraa kan hojjetame ture. Gamoowwan achi keessa jiranis baay'ee adda turan. Gamoowwan lafa kanarraa jiran kamiyyuu isaaniin dorgomuu hin danda'an. Gooftaanis akkas naan jedhe. Kun abdii qulqullootaati. Ati as taa'uu ni barbaaddaa naan jedhe. Anis jarjareen eeyyee jedheen deebiseef. Kana booda gara bakka teessoo isaatti deebi'e akkas naan jedhe. Amma deemiti waan ani siif godhe sitti argisiise kana hundumaa dhugaa ba'ii namootattis dubbadhu naan jedhe. Achii gara kutaa biraatti na geessee gara lafa ani deemuuf jiru karaa ontoobiyaa irratti balaa na quunnamuuf jiru irraa akkamitti akka na baraaruuf jiru natti argisiise. Kana booda deemiin sodaatiin ani isii waliin nan jiraa naan jedhe. Namicha keessa na baasee na geggeesse. Isa booda gara teessoo ulfina isaatti ol deebi'ee ani illee yeroon achii dammaqu mana nama tokko keessa siree irra ciiseen of arge. Abbaan warraatii fi haati warraa manicha illee hanga isaan rifatanii fiiganii mana baay'intan sagalee guddaadhaan iyye. Isaanis xiqqoo turanii haala koo erga mirkaneeffataniin booda gara manaatti ol deebi'an. Anis eenyutu as na fidee jedheen isaan gaafadhe. Isaanis akkamitti akka ani taaksii keessatti kufe achiin gara waldaa kiristiyaanaa ollaa sana jiru nageessanii dooktaras naaf waamanii dooktarichi dhaannaan onnee kiyya noormaal ta'uu isaa akka itti hime akkasumas garuu immoo hanga sa'aatii hamma kanaa akkan of hin beeknee fi waan ta'uuf jiru callisaniituma eegaa akka turan natti himan maqaa fi bakka jireenya kiyya na gaafatanii ittin hime haala keessa ture garuu homaa itti hin himne. Maatii eebbifamoo kana waliin ergan guyyaa lama tureen booda isaan gara magaalaa ollaa sana jirtu taaksiin nageessan. Anis gara ontoobiyaatti konkolaataa yaabbadheen deemsa jalqabe. Wanti gooftaan karaa irratti akka na quunnaman natti hime hundumtuu dabarii dabareedhaan raawwataman. Garuu immoo akkuma naaf kakate waadaa naaf gale sana gooftaan na waliin ture. Waan ta'eef ani waan tokko iyyuu hin taane. Balaa fi kiyyoo seexani naaf qopheesse hundumaarraa. Inni nagaan na qaxxaamursee achii immoo taaksii biraa qabadheen gara magaalaa Leegoositti deeme. Halkanuma sana akka ani magaalaa Leegoos dhiisee deemu gooftaan waan natti dubbateef anis akkasuman godhe. Garuu ani nama cubbamaa yakkaa fi balleessaa baay'ee qabu akkamitti gooftaan na jaallate. Akkamitti na fayyifate jedhee of gaafachuu jalqabnaan deebiin akkas jedhu naaf kenname. Innis Waaqayyoo jaalala kan jedhu ture. Dhuguma Waaqayyoo gooftaan jaalala. Jaalalli kee na dhibee anaan. Ulfinni siifarras jedhaan adeemsa kiyya itti fufe. Mul'ata boqonnaa lama lakkoofsa torba irratti namni gurra qabu isa afurri qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Kun kutaa 9ffaa seenaa dhugaa Amaanu'eel Amoos ture kutaa 10ffaa yeroo itti aanutti isiniif qabannee dhiyaannaa hagasitti iyyuu nagaa Waaqayyootiin nuuf tura.